Ashamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtaniif nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Maatiiwwan daraartutu kan biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa jirtan ingidee sagaleen koo baay'ee jijjiiramee jira jechuudha. Na dhukkubaa jira qofaatu nan qabeetiin hojii annarra gootee jira. Qofaan bara kanaaf faashiniidhaan dhufe natti fakkaate kan qorichaan hin banne dhugaa akinoo qoricha meeqaan bitan jechuudha. Shiroobii jedhani yeroo meeqanaa bitan narraa baduu didee jira. Qofaan baay'ee na qabee jira. Dhiifama sagaleen koo baay'ee hedduu tokko jijjiiramee jira jechuudha. Gizee gannaa kana baay'ee ayyariin namatti jijjiirama qorra jedheeti akkasisiniin jedha. Sagaleen koo garuu hedduu jijjiiramee jira jechuudha. Dhiifama wajjini akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naataa isiniin jedha. Like share gochuudhaanii na jajjabeessitanii asiin nageessanis guddaa tokko galatoomaa isiniin jedha. Osoo nan nuffini like share gochuudhaan jajjabeessitanii asiin nageessanii guddaa tokko galatoomadha isiniin jedha. Obboloota kooyi baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Akkas isiniin jedha. Ingidee daraartuun irra maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu wanta natti dhaga'ame tokko irraa dubbachuu dhufe jechuudha. Yeroo baay'ee baadhee nan baadha bakka garaa koo keessa jira nan hin dubbatin maleedha. Kanaaf wanta natti dhaga'ame tokko dubbachuun dhufe jechuudha. Innis maalinni jechuun keessaniin oolu shamaras ta'ee dhiiras ta'ee hiriyaa gantuu isinirraa qabu isiniin jedha. Jalqaba irratti dhiiras ta'ee shamarras ta'ee hiriyaa gantuu rabbiin isinirraa qabu. Dhugaa waaqaa keessa kootirraa isiniin jedha. Rabbiin hiriyaa gantuu isinirraa qabu jechuudha. Hiriyaa amtuu gantuu isinirraa qabu rabbi guddaan jechuudha. Dhugaa ani dhaladhee yeroo kana ga'e namaanis wal lolee sin beeku, namaanis wal dhabee sin beeku. Nama hedduun jaaladha, nama natti dhiyaate hedduun jaaladha. Akkasumas immoo nama narraa fagaatee akkasumatti narraa fagaadha jechuudha. Aare taanan immoo takkitti aare taanan immoo keessa hin deebi'u jechuudha. Yoomiyyuu taanan jechuudha. Osoo kan hin du'aa hin galayaan jedhani jechuudha. Keessa hin deebi'u ta'a. Takkitti aare taananii garaa badaan qaba jechuudha. Akkasisiin jedha. Nan muufadha beektaa muufachuu kana funyaanuma kiyyara na jira jechuudha. Kanaaf hiriyaa gantuu rabbiin isinirraa qabu isiniin jedha. Biliis yuutuubidhaa jettanii nama waliin dhabinaa. Yuutuubii boru gubattu yookiin immoo akka caarrati malee meeqatu jira biyya galee kan yuutuubii gate. Kushinaa arabaa keessatti wajjin rakkatee guddifate namatu meeqatu jira yuutuubii kan gate jechuudha. Yuutuubidhaa jettanii biliis nama waliin dhabinaa. Keessa kootirraan isiniin jedha. Hunda keessanii miti. Hunda keessanii keessaa jirtu. Keessaa jirtu jechuudha. Akkasii kanaafiyyuu yuutuubidhaa jettanii nama waliin dhabinaa jechuudha. Yuutuubii boru gubattu jechuudha. Yookiin immoo yuutuubiin tuni akka biyyaattiin bakka tokko amma nootorkii badaan hin jiru. Ijoollee meeqatu dhugaa mana arabaa keessatti wajjin gubatee hin beektu kaa maal isinitti maree dhugaa banaa jennee yuutuubii kana akka itti finnee yookiin immoo ishiin guddachuu didde akka itti guddattee yookiin immoo akka itti moonii yookiin immoo sa'aatii guuttannee hundi keenyaan beekna jechuudha. Dhugaa ani garuu bakka nootorkii gizeen jiraachuu baadhe malee akkas badaas madaamiin tiyya nama akkasiitii miti. Garuu yeroo jalqabaatiif ishii sodaachaa hin ture. Akkan yuutuubii fayyadamu ergan beeke garuu natti hin dubbattu. Garuu anaaf immoo beektu madaamiin tiyya mana hin teessu yeroo hundaa hunuma gadi qaatti. Iddoo mana kana dhufe amma natti hin tolu dhugaa rabbii. Natti hin tolu jechuudha gonkumaa. Bilbila harkaan tuttuquun hojii biizidha asitti waan ta'eef waayifiin narraa fagoo jira. Akkasisiin jedha. Kanaaf malee akkas madaas bilbila na eeyyamuu dhiisanii miti. Garuu biizii waan ta'uuf hojiidhaan nootorkiin narraa fagoo jira. Kanaaf malee rakkadha malee. Akkasiniin jedha. Kanaaf iyyuu yuutuubidhaa jettanii nama waliin dhabinaa. Dhugaa rabbii bakka kaatanii yaadadha. Jalqaba beessaan ka'ee zeeroorraan ka'ee as ga'ee jedhaa yaadaaf duuba deebi'aa of gammataa. Hunda keessaniin jechaa hin jiru. Bakka kaate yaadadhu. yuutuubiidhaaf nama hin kumatin yuutuubiidhaaf nama lolololina bilis
dhugaa rabbi abbaa feete share naa godhe abbaa feete komentii naa barreesse abbaa feete like naa godhe nama hin komadhu ani nama hin komadhu yaada ishiitoof guddissi bara qaniinii guddatti kanaafiyyuu yuutuubidhaa jettanii nama waliin olinaa amantaaf kutaa waliin qoodinaa ati musliimaa ati kiristaanaa ati musliimaa ati kiristaanaa hin jedhinaa ati beentedhaa ati amantaan kee akkasii injira namuma jechuudha namu hundintuu nama jechuudha nama addaan fuuyina nami kaminuu hunduu tokkuma jechuudha dhugaa rabbii waan natti dhagaame fan dubbachaa jira baay'ee tokko bakka natti dhagaame jira jechuudha nama hedduu jaaladhu nama hedduu kabaju waan wallolee fi yookiin immoo wallolee osoo hin ta'in bakka jechoota badaa waan nattaasaniif sagalee naa qabanii kanaafiyyuu ani garuu sagalee san dhageeffadheen callise malee ati akkasuma na gootee yookiin immoo ati maaliif akkas naan jette jedhee nama sanitti hin dubbanne jechuudha. Maaliif jennaani sodaadhee osoo hin ta'in namatti dubbachuu waan ani hin jaalanneef jechuudha. Dhaladheetu ammas ga'ee ani namaanis wallolee hin beeku. Namaan wallolee hin beeku garuu amma garuu akka caarraa ta'e sababbii yuutuubii kanaan jechuudha ati kana naaf hin goone ati kana naaf hin goone jedhanii komiina himatan jechuudha ani immoo keessa koo rabbiitu beeka jechuudha nama walloleen beeku dhugaan guyyaa gaaf tokko namatti bu'ee yookiin immoo nama arrabsee waan namaa dubbadhee hin beeku jechuudha amma garuu iddoo tokko natti dhagaame jechuudha baay'ee tokko natti dhagaame kanaafiyyuu jalqaba bakka kaatee yaadadhu jalqaba namaan walloluu osoo hin ta'in dursa kee eessaayin ka'ee jedhiitoo yaadadhu hundi keenyaa jechuudha dhugaa karaa yuutuubii kana yoo dhufnu akkatti dhufne hin beenna jechuudha yuutuubiin kun waan nama hin goone hin qabu jechuudha waan nama hin goone jechuudha dhugaa kiroomiin tuufaan keessattuu eessaa akkatti seennuu yookiin immoo eessaa akka goyi yookiin indi goonuu kan hin beenna jechuudha fakkeenyaaf yookiin immoo liinkii fannisuu waan meeqatu jira bakka jira mitiire yuutuubiin kun jalqaba irratti qormaata meeqa asiin nu ga'e jechuudha kanaafiyyuu yuutuubidhaa jettanii biliis nama waliin lolinaa biliis dhugaa rabbii yuutuubii boruu badduudhaaf jechuudha keessi koo namatti hin dubbanne malee namni kana godhe jedhee namatti hin himanne malee keessi koo baay'ee tokko cabee jira jechuudha ani namaan wallolee hin beeku guyyaa gaaf tokko namatti bu'ee namaa wallolee hin beeku dhiiras ta'ee shamarras ta'ee kanaafuu garuu namni sun jechuudha sagalee wayinaa qabee sagalee suni dhaggeeffadhee keessa koo na tuqa jechuudha guyyaa gaaf tokkodhaa fi waa tokko naa godhe jedhee yookiin immoo dagadhee gochuu dhiisuu danda'a komiin qabu nama iyyuu komadhu ani dhugaa rabbii namarree nama kamiyyuu komadhu jechuudha abbaa fi waa naa godhe yookiin immoo itti mijachuu dhiisuu danda'a nama sani maaliifan komadha maaliifanii akka afaanitti dhufetti naa seenaa akka namatti waa tokko yoo dubbattu itti yaadii dubbadhu karoorani jechuudha akkuma natti dhufeeni baafachuu osoo hin ta'in karooran dubbadhu itti yaadi haasa'e itti yaadi too dubbadhu jechuudha dhugaa wanta natti dhaga'ametu jira ani garuu namittuu ni madde jechuudha dubbii tana sagaleen abbaa sanii ni jira jechuudha maqaas dha'uu hin barbaadu innuu obbeeka jechuudha innaa akkasisiniin jedhaa waan natti dhaga'ame fanaa sa'aa jira hunda keessan jechaan jiru isinan jaaladha hunduma keessanii garuu nama keessaa naartetu jira jechuudha dhugaani guyyaa gaaf tokko namni namaan olitti bu'ee hin beeku jechuudha namaan jechuudha nama nan jaaladha namatti dhiyaadhe taananii nan jaaladha jechuudha tsabaayii qabeettidha tsabaayii qaba jechuudha akka koo kan tsabaayii qabu hin jiru jechuudha garuu oona tuqanii nanaara jechuudha aarii akkasiin qaba naxunnaan jechuudha nanaara jechuudha keessa deebi'ee garaa badaan qaba jechuudha beektu namni yoo na tuqe yookiin immoo namni waa tokko naan jedhe dagachuu hin danda'u jechuudha hin dagadhu dhugaa waaqayyo qiimiin qaba jechuudha qiimii garaatti qaba kanaaf garuu ani nama tuqee osoo hin ta'in namatu na tuqa malee nama tuqee hin beeku ani kanaafu arran dubbadhe jechuudha dubbii kana baadhee tooyi arran dubbadhe akkasisiniin jedha obboloota kooyi viidiyoon kuni yoo sunitti tole like share gochuu hin dagatinaadha waan natti dhaga'ame fan dubbachaa jira nama nan jaaladha namatu nan jaalanne malee maaliif garuu akka teenaaf hin galle
akkasi isiniin jedha obboloota koo. Sheerii godhaa ittiin kaffalmu waan ta'eef laayikii godhaadha. Fedha keessaniin jechuudha. Nama addaan hin layyayinaa. Namni hundinuu tokkuma waan ta'eef akkasi isiniin jedha obboloota koo. Waan natti dhagaameefan waan na haasa'ees hin beeku, waan nan dubbadhees hin beeku. Aariidhaan nan dubbachaa jira waan ta'eef hedduu natti dhagaame jechuudha obboloota koo. Naman hedduu jaaladhu, naman hedduu akka obboleettiitiyyaa yookiin immoo akka obboleessa kooti dhiiras haa ta'u shamaras haa ta'u jaaladhu jechuudha. Dhugaa rabbii garuu keessa koo na cabsa jechuudha abbaa suni. Laphee koo na cabsa jechuudha abbaa suni. Nama sani garuu kamiyyuu nama kamiinuu hin qixxeechuun ture. Garuu abbaa suni jecha hin taane natti dubbate jechuudha. Yookiin immoo natti mijachuu dhiisuu danda'a. Kanaafiyyuu garuu bakka kaatee hin dagatin. Bakka kaatee hin dagatin. Iddoo kaatee hin dagatin. Jalqaba bakka kaatee hin dagatin. Jalqaba bakka kaatee hin dagatin. Ishii dhaabii osoo hin ta'in bakka kaatee hin dagatin. Jalqaba iddoo kaate san yaadadhu. Iddoo kaatee yaadadhu. Bakka kaate na bakka itti mucucaatte hin dagatin. Isa san hin dagatin. Qabadhu sammuutti. Qabadhu sammuutti. Kuni dhaamsa koodha. Kuni dhaamsa koodha. Nama hin komatinaa. yuutuubii boru badduu jettanii nama hin komatinaa biliis. Biliis waan natti dhagaamefanii waan na naarifanii dubbachaa jira jechuudha. Kanaafi hedduu tokko keessi koo natti dhagaame jechuudha. Akkuma isiniin jedhe nama wal lolee hin beeku. Dhugaa rabbii. Kanaafiyyuu yuutuubiidhaa jettanii nama hin komatinaa. Yuutuubii boru baddu ni taata yookiin ni gubatti ta'a. Kanaaf yuutuubii boru badduudhaaf jettanii nama wal hin lolinaa. Akkas isiniin jedhaani dadhabbii isaa malee yuutuubii irraas waan inni fide hin qabu. Akkas isiniin jedha. Kanaafiyyuu yuutuubiidhaa jedhee namaan hin lolu jechuudha. Amma tana gubattunaa jettu. Amma tana dirgimaa jettu. Dhugaa rabbii. Akkasii yuutuubiidhaa jedhee namaan wal hin lolu jechuudha. Anas ta'e akkuma isiniin jedhee namaan wal lolee hin beeku. Garuu namatu na tuqe malee an nama tuqe hin beeku. Namatu na tuqa malee an nama tuqe hin beeku. Biliis gorsa koodha kuni. Nama wal hin lolinaa yuutuubiidhaa jettanii. yuutuubii boru badduu jettanii nama wal hin lolinaa. Akka caarraati malee ni gubattis ni ta'as yuutuubiin jechuudha. Kanaafuu yuutuubii isiniin hin caalu namatu isinii caala. Biliis yuutuubiidhaa jettanii nama hin tuqinaa. Namaan wal hin lolinaa. Akkas isiniin jedha. Hayyi Oromoo jedhe Dr. Abiyyiin dhuguma jedhe. Hayyi Oromoo jedhe Dr. Abiyyiin. Akkas isiniin jedha yaa obboloota koo keessaa bakka jira beektu. Arran dubbadhe jechuudha. Ji'oota meeqaaf garaatti koo baadhee garuu ammas maqaa hin dhoofne nama san jechuudha. Nama na tuqe sanuu abbaa sunuu ni beeka garuu nama sani maqaa isaa dha'uus hin barbaadu. Yoomiyyuu maqaa isaas hin dha'u jechuudha. Yoomiyyuu ta'e jechuudha. Maaliif jennaan waan keessa koo na dhukkubse. Waan keessa koo na dhukkubse natti dubbata jechuudha abbaa sun. Keessa koo na cabse dhugaa rabbii. Maaliif kana ta'uu hin qabu? Yaa rabbii tasmaa dhugaa hedduu tokko natti dhagahame ani kana jechuus hin dubbadhu. Haariidhaan nan dubbachaa jira. Garuu ani haariidhaan gisee naasoo waan naasoo sin beeku dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa obboloota koo hunda keessaniin jechaa hin jiru. Nama na aarsitu jira. Ani hunda keessaniin jechaa hin jiru. Biliis yuutuubiidhaa jettanii nama walitti hin bu'inaa. yuutuubiin isiniif hin caalu namatu namaaf caala. Inni akkasii ani akka kootti namatu naa caala yuutuubiin naaf hin caalu. Dhugaa rabbii. Akkas isin jedha waan natti dhagahamee fi dubbachaa jira. yuutuubiidhaa jettanii namaan wal hin lolinaa. Biliis ani namatti irreen dubbadhu dhugaa. Ani bilbila woonaa yookiin immoo yuutuubuma ol bareetoo yuutuubiin kun garuu nama hedduudha ol barsiisee galatoomu.
nama baay'een baradha jechuudha yuutuubiidhaan yookiin karaa miidiyaatiin guyyaa gaaf tokko nama walitti bu'een beeku garuu namatu na tuqe malee inni akkasis hin jedhaan barreeffamaan irree namatti hin dubbadhu dhugaa rabbii banaadha jedheetan namaaf roon itti banee banaadha jedheetan itti banee deema malee barreeffamaan irree namatti hin dubbadhu jechuudha nama wajjin taphadhee yookiin immoo nama wajjin haasa'ee sin beeku garuu namni nama tuqa keessa beektu maaliif garuu maaliif kana ta'a biliis obboloota koo nama waliin lolinaa biliis ergaa koodha kun isinan jaaladha isinan kabaju hunduma keessanuu waan natti dhaga'amee fi nama sani garuu jechuudha hedduu tokkoon jaaladhaa'uun ture dhugaa waaqayyo akka obboleettiiti yaa yookiin immoo akka obboleessa kooti maaliif kana ta'a biliis namaa waliin lolinaa yuutuubii baruu badduu jettanii namaa waliin lolinaa biliis yuutuubiin bari ni gubattisi ni gubattis meegare yuutuubiidhaa jettanii namaa waliin lolinaa yoona isiniin jechaa jiru hunduma keessanii miti akkas isiniin jedha obboloota koo isinan jaaladha hunduma keessan maqaas keessan dha'uu baadhusi hunduma keessan jechuudha maqaa dha'uudhaaf hedduu natti fudhata waan ta'eef na akkas isiniin jedha obboloota koo waan natti dhaga'ame fan dhugaa keessa kootti bakka baadhee jira akkas isiniin jedha nama waliin lolinaa biliis yuutuubiidhaa jettanii nama waliin lolinaa nama narrabsinaa yuutuubiidhaa jettanii yuutuubii baruu badduu jettanii namatu isinii caala akkas isiniin jedha kutaaf amantaadha waliin qooxinaa nami kamiyyuu tokko jechuudha kanaafiyyuu nama waliin lolinaa isiniin jedha baay'een isin jaaladha waan natti dhaga'ameefan dubbadha jechuudha har'a baadheen jira akkas isiniin jedha obboloota kooyi baay'een isin jaaladha hunduma keessanii amma viidiyoo biraa walitti deemnutti nagaan naa turaadha yoo isinitti tole laayik sheer gochuun dagatinaa akkas isin jedha dogongora koo saanduqa koomentii jala naa godhaa jechuudha eenyudhaan ol loltan jechuun keessanis hin oolu gaafa biraa maqaasaa waliin qabadhee dhufuu isaa hin oolu jechuudha ishi yoo nan dogongore dhiifama naa godha dubbii kootirratti yookiin haasawaa kootirratti yoo nan dogongoree jiraadhee haasawaa kootirratti dhiifama naa godhaadha baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja qofaatu na qabi isiniin jedhee jira jalqaba irratti na dhukkubaa jira dhugaa na akkas isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha laayik sheer gochuu hin dagatinaa baay'een isin jaaladha hunduma keessan